Bilbila kee warratti hin bilbilini. Asin asuma ooltanii. Intal kabsi bara kiis kaya. Oh my. Rozi? Ay, Dhiisi ka Roozii. Maal ay. Mucaa namaa kam goota ni biraatti? Hin bahu. Hin deemu. Hin deemu. Hin bahu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota keenya akkam nagaa jirtanii baga jiraattan fakkeenyatti hunda keessanuu rabbi nagaa isinitti haa ta'u isiniin jechaa qaba. Ayiwaa dhiyoo tana zabana kana beektaa biraankii malee waan biraa dhiiseetiin jira jechuudha. Arrammoo fuula haaraa nama haaraa illee miti isin beektan jeetii yaada asii dura isaaf Roozaa hojii hojjetanii turanii Roozaa fi inni wal beekanii bas garuu Roozaan akkanaaf inni wal barre quban qabdu jechuudha. Yaani haaya wali qabnaan beektu. Biraankii ajaa'ibaa tanaan isirratti dalaguuf deema. Imaaraa kanaan na gaddarbitii wallaa muca gaddarbitii hin beekne. Bas hin jechuun hin ariifadhe maqaa keetii fi dubbadhu. Yoo yaa harka fuunee hordoftootaaf daawwattoota keenya akkuma isheen jette ani maqaan koo Usaadha yeroo darbee reebbitii irraatii fi rakkoon argitanii torbee tokko ciiseedha kanan kee waan ta'eef amma baay'aan nadhee dhufee piraankii haaraa Roozaa irratti piraankii ajaa'ibduu kan taate irratti dalaguu fi qophiirra jirra Daraartuu faana. Akka carraa ta'ee ishee bilbila ishee nama biraarraatiin akkanan fudhadhee karaama Roozaan fudhadhe garuu akka Roozaan bilbila ishee naa kennite sana Roozaan hin beektu akka Roozaa irraa fudhadhe isheen kun hin beektu amma Roozaa irratti kan nuyi piraankii hojjennu jechuudha. Sana booda maal goone ishee faana wal mari'anneedha kan nuyi mana Roozaatti dhokannee galleerru jechuudhaani. Amma Roozaa wajjin akkanaa fi inni wajji ciisne wallaa dhiira mana kiyya fidattee minaamin jettee yoo na tumtes ya'lamu Allah. Yoo Har'asatti isin nu na reebsisuu yaaddeettaa jechuudhaan yaaddeettaa yeroo duraas Roozaan akkana gootee murtee na reebsisiiste har'as reebbitii matta zarraa jechuudha. Laa yaa sarara sin reebsistu laannu waan ana taateef si gad darbisisti. Yaa ana si gad darbiti yaa si gad darbiti hin beekne garuu waan isin jettu wallaa tasgabbooytee aadii namni wal jaalachuun numa jira wajji deemus numa jira jettee tasgabbooyteeti nuun jetti moo nuun lolti moo intu Akkuma ishee isiniin jedheera yeroo duraa Roozaa faana sooshaal miidiyaa irratti akkan ishee beeku beektuu dinqisiifataa isheedhaan. Har'a garuu isheen piraankii irratti dalagna jettee baay'ee sodaadheera. Akkuma isin beektanii maaliif ree nama isin kabajan nama isin jaallattanii gaafa daffartanii piraankii irratti hojjettanii hin cima akkuma beektan jechuudha. So isheen deemeetu irratti hojjenna piraankii hojjenna jettee sodaadheera dhugaa dubbachuu fi nan isii kabajaa sooshaal miidiyaa irratti ani dinqisiifataa isheedha dheetanidha. Kan ishee faana lafan bu'ee bahee lafan galee galiin bilbila ishee argadhee ishee faana wal arge jechuudha. Har'a immoo dareen immoo maal jettee irratti piraankii ajaa'ibaa tokko hojjechuu qabna bakka Roozii irratti jettee. Fiiliingi ishee immoo ilaallaa miira akkamii akka isheen qabaattu aarti moo hin gadditi moo hin naati moo anatti akka isheen oriituu fi dareetti akka isheen oriitu dareetti akka isheen oriitu adda baafattu jechuudha. So yaada keessanii komentii jala nuu kaa'aa maaltu akka uumamuu danda'u. So daawwannaan keessan nu faana haa ta'u. Wanti hin finne bara. Yallaa akkanumatti ciisna moo? Eenyu. Laala amma gaaffiin gudduu jara baasee gaaffiin gudduu waan jiruu fi xiqqoo ishee dhagaa jedhee ati. Maaliif lama piraank ishee irratti hojjechaa jirra waan ta'eef jechuudha. So isheen dhufaa jirti qosicha daballaan ishee. So ishee waan dhufaa jirtuu fi ishee eegnaa isheen ol dhufaa jirti mana seenaa jirti nuyi garuu ishee dhokanneetu isheen hin beektu kun mana ishee jirru Daraartuu faana mana gallee kan jirru yaada waan hin taane jala gottee fayyaduu dandeessi hin beekamu. Bakka yaaddan immoo miti so isheetiin eegnaa jechuudhaani turtiin keessan nu duukaa ta'u ammayyuu isin bohaarsuuf nuyi ijoolleen keessan faana jira isin jechuu fi amma isheen dhufaa jirti baay'ee sodaanneerra ani baay'ee sodaadheera gama kootiin sodaadhe. Ati keessummaadhaa keessummaa namni waan ta'u hin godhannu mana keessaa miidha malee. Amma akkamitti irra baafa? Qulfii na qabbisan wallaahi sister. Maaliif fireen akka keessummaatti acting godha waan ta'eef jechuudha. Sana Ati booda. si yoo jetteenis maali Roozaa rakkina maal qaba? So, Bismillah maali ho'i akkana bismillah min shaytaan irrajiim ya Allah. Daraartuu. See. Rabbi akkana nama qabaa haa. Akkatti gaafa takka takka salphachuun illee nama jira kaa. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Isii birallee dhaquu eegaltee mijaa? Sii. Daraartu. Maali ati hin kunne mucaa? Hin kunnee. Lakkii nuu rafaa turreem. Roozii akkam? Roozii akkamii? Rafaa turre. Rafaa turre. Si. Rafaa turre. Maali suuta naman kaassooti? Bismillah. Alaarmii guutee inni toos isheen nufiin dafnee baanan jedhe. Ani osoo Roozaan duratti hin dhufin dafii deem siin jeerrafne. Akka alaarmii guuteera dafnee baana too isheen nufiin naan hin jenne amma. Amma dhiira mana fidachuu eegalte. Maal qaba? Lakkila dadhabneetu dhufne jette Roozii dadhabnee dhufne xinnoo ishee boqonnaa jennee garuu nu dafne. Boqonnaa jettanii wal jala naa ciiftan. Boqonnaadhaan boqochaa maal rakkoo qaba? Sana kophaan gachiise Rakkoo bahi qaba. jeeniiti. Deem jeeniiti maan gachiise waan daddabee dhufeef hin argine. Ahaa awwaala hoo maal dalaydan? Awwala hoyi maal daleen? Mayyuun dalagne nuyi rafaa turre. Maal fuunfatta? Maal Os bal'aa. maal Cinee maal keenya irra fuunfatta? beekamaadha ta'e Atis kuni. ka jalisa ati ammoo tuyyuu amma waan akkana ammaa jette si qaamti manatti si. Hawwa amma gabbuus onnaa galfatte dabalate wayitii ala turu mucaa sima bira oolaa jechuudha. Maaliif? Wayitii hanqara mana jira sima bira oolaa jechuudha kan. Maal hidhatamu Oli sasa asii duraatti sabbana amma dubbisuu jiraame maal qaba? Ati walitti hin himtu? Bilbilli keen hojjetumsi yaalaan ture. Ahaa hin dhufa jettee laa himta sila. Lakki akkas miti kaleessa si bilbilaan ture har'a immoo si maal rakkoo qaba si faana daraartuudha amma inni si faana. Ahaa si faana moo hojii raftan mana kee hojii raftan badhatti wal waammattan irraa barbaaddan mana kee amma zinaa haraam itti dalagan. Maal daleen eenyu? Yoo Maal yaad- gamtaan badhe wal Roozii maal waammattanii siin yaaddeetii? jeebaran. Maal Homayyuu qaba? dalagne muni maal yaaddeedhaati homayyuu dalagne muni. Maal ol qabattee maal laaltare? Homayyuu dalagne nuyi. Hayi. Roozii. Homayyuu hin dalagne maa wal jala raftanii ciiftarree ka waan dalagne. Asin ciisu Dadhabnee jira dhufnee hojjisne aduu maali? keessa deemaa turree dadhabnee dhufnee ciisne ni maal rakkoo qaba yoo rafnee. Rafuun fadharee maali? Rafuun fadhaa. Rafuu hin dandeenyu Roozii. Rafuun dandeenyu. Maal qaba? Sanuma nama biyyatti rafuun dandeenyu. Dakki waan namaan waan yaaraan dalagne nuyi waan taane hin dalagne maal rakkoo qaba amma hin dalagnetti Sanuma yoo malee rafne. gaafa. Maal kalaas haye dhiifama boruu walitti deebinaa ta'e amma kalaas itti gabbanaa fi si walii galla akkanuma godhatti isiin isee takka takka bakka haye. Gattaa gadi. Haa deemu Deemee san rafee deema amma asitti nama si yaamee si salbisaa waa silan. Maal Mana yaamte? mana zinaatti dalaganii mana haraam dalaganii. Maal afaan qabataa maal balleessite way Gootee nu balleessite salphistaati dafnee maal. Maal balleessite maal? Haa deemu ree inni dhufee mi khalaas? Ilal Roozii dafnee baanaa na jette Ajaa bira. dhaggeeffadhu dafnee baanaa Rooziin suuqii deemteetti amma isheen immoo sa'aatii 2 sa'aatii 3 turuu waan dandeessuu fi Atomaatu si zaayisise waan wajjaa sana maaltu dubbadda sin jedhe callisi. Maal ilaalta ree? Waan akkana kana naa eegalte. Adaa ani manni kee yeroo alaa kanumaa shushuluuf kaa'an jedha. Yoos kaa. Isayuu rakkoon qabu Dhiira isheen dhiira dubbachuu dha manni jettee. kee yeroo hundaa yeroo alaa adaa dhiirri dhufu. Nurgaa maal dhiira dhiira jaa hunatiif kan qabu. Atira tira jecha. Maal inni eegale? Rooziin inni horiituu rakkoon qabu jetteen isayyuu. Ahaa Rooziin lakki asirratti walitti bahaa isiniin haraama dalagaa isiniin jette isiniin ariitu Rooziin manatti mana kee mana isin haati raaganii akka barbaada walirra babbahan. Wal fuudhuu deemna bar. Maal namaa tura takka eega gabbee wal fuudhu faa barbaadde mana kee Fuudhuu hawaasa deemna. dalagaan. Deemnatti. Maali? Haa Amma itti inni jalaa jallisin usaa. dubbatini. Kalaas as gabbee isin maraatti ol gisee takka akkan mal lollatti kee deem. Roozii yooma Ati maaliif ati laali an laal an amma guyyaa xiqqoo xiqqoo wal beeyna ati adaba qabdan si aadaati waan akkanaa wal barattanii wal jala gargaltanii waan biraa dalagaa No, Roozii. jirtanii. Ija kee Inni ariifatiin kan nu hubadhu ati lala Roozii akkas miti. Homayyuu hin dalagnedha seensuu. Maa wal jala ciciiftarree. Dadhabnee dhufni kaa Roozii. Okay, dadhabdanii yoo dhuftan firaashinni kun tokko asirra tokko asirra nama mataa mataan guyyaadhaan sanum dilibsii naa uffattanii. Anaa dura rafee anaa dura ciise. Si dura ciiftee si duubaan gachiise. Eeyyoo Roozaan barbaade jee dhufe maaliin beekan? Nuti hin dubbatin. Kottu mana Roozii gallaan jenneeti. Rooziin suuqii deemteetti. Sobduudha garuu ati. Maaltu sobduu kee bayee Lammaffaa naan bilbilin bilbila koo irratti. Kee deemi. Lammaffaa bilbila kee warratti hin bilbilini. Asuma ol oltanii. Intal kabsi bara is kaya. Roozii? Ay, Dhiisi kaa Roozii. maal ay mucaa namaa kan gootani biraatti hin bahu. Hin deemu. Hin deemu. Hin bahu. Way, eessaan deema? Anis kabajaa namaan qaba. Eessaan bahu? Hin bahu. Manni mana akkuma ati galtutti hin galaa baranis. Kam jee? Ay. Karaa Mustafaa keetii deema. Hin deemu. galchee bayi bayi sitti kan kennu wahi. Ija wayi jara ganaa mucaa mata sagalee heerumuu deemanii ah. Eenyu? Ana haa. Amata sagalii. Ayya. Piraanki suuraa jira gattaa amma. Piraanki nama hojjetu. Quba ija na keessa wayne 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 wayne. Akkamii piraankii akkana nama godha? Atammoo maas dhaabatte? Ani baheera. Mucaa namaa garaa nyaachistee. Gadi bahi sin jee hin baatu. Kootu taa'ee piraanki das hin jenne weessa deema. Uff. Inni maal fa'a? Inni hoowwaa jetteera. Piraankii irratti turee dalagne Roozii piraankiidha. Malee waa biraa ayyaanne beektu jechuudha. Gaasaa meeqa bittee jirta tan? Way amma dhufe mucattiin taa'e banne. Maaltu si balleessa? Bitattee waan bitachuu barbaadde sana. Zaniin amma gattaa. Maaliin gattaa? Gattaa'e. Way. Ammallee walitti sissiiqii. Honoo piraankiidha. Kuni daangaa godhanne. Bismillahirrahmanirrahim. Garaa koronaa dhoofte miti jechuudha. Ana garaa keessa si dhahe. Piraankii irratti dalagne. Ane silaa dhugumaan akka nama tumtaa namni suuta geen nama adda mataa dubbii. Muuzii faan binnee nyaannaati. Wayi haata si nyaata. Fayyumatti suuqiin deeman waan jettee reeteetii akkasitti baate suuqiin deematte. Waan biraa kafalee waan biraatti deemee waan birrii wanni tokko intarneetaa kafalee dhufaa jira. Addaa isin akkasuma walirratti naa wanti adda. Biraan kee dhugaa wantiidha maaliif atis mucaa kana ni beektaa jettee yaaddu asaasan sammuu keessaa sin dhufu tokkoffaa. San malattis biraan kee dhiyoo tana sirnaan waan siraan laaffadhe biraan sirriitti hojjechuu yaada. Mucalleen guduraa yommuu dide bas dirqumaan ni hidhaa miti. Piraankii darrooti. Numa hayyamee roozaan mataa na baqasin xuyituun jeene bas Anis takka sodaadheen ture indi. Inumayyuu mana ishee- Hin qaanfattani mana keessa nu waammatta. Roozii. Atis keenyuma jenneetiin. Ay silaa dhageeffadhu dura shurufkaan beekani. Dhiira dhiiradha haa manni. Lakki Waamamee. Nukku aduu keessa deemtee dhuftaan dadhabda jenneetu fuwaasi gochuuf dhani shaashan baasii gochuu fi Shaashan gochuudhaaf. Akkas hin dabbarreef. Hin dabbarreedhaaf jechuudha. Qilleensa siraa jijjiirame. Namni fayyaalessi callisaan kun wannidha jaa namni callisaan. Nama callisu nama niinati. Suma kaa tokko ka bira. Amma bargaatti batii irra deebisaa jirta. Wallaahi suma ka biraa kamtu jira ka jallisu. Ana Seenuu. Sirraa hin kafala daraartu. Namni kun nama miskiina hin argitu. Wallaahi dhugaa qubee jana keessa bar. Kottee dhadheeressitee sanuu. Kalee qeensa isheetiin ta'e maal akka ta'e beeku kalee laphee koronaa waraanteetti. Kana mana yaala na geessa hin jechuudha. As qallalchee mana yaala na geessitaa. Eessa qeensaa tatu Natumatti natti fakkaata. Qeensa. Ambar ijaan jee maali? Amma haaduu gaggaagee amma nama waraana. Sanumaan waa'ee daawwattoota kiyyaanis kan biraa. Waazee piraanki Maa akka fuula akka biraan lubbuu ibsu dha jettanii ree. Namni sun mutaa jedha mana jiru hidhii hunda sin laalu jira. Taayisaallee diimattee illee diimattee dhii. Akka isaan Waan durii baatu kan isin ta'eef. garsiisa. Waan durii Akka baatu waan ta'eef takka diimatee kan dalagin kan isin garsiisa. Kan ilaalta. Akkamittiin beeku? Ni beekta dee. Waliigal hidhiin keessan duutti sirri hin jirtu. Ati qoy isa eessa beektaa fidde? Isa nin beeku isumaan naa dawwalee ture. Ni jiraame. Gaafa bilbila kee fudhadhee hangi takka fudhadhee nu beektaa? Beektoni. Atiin kun bar nama nagaa fakkaata garuu badaadha. Kanaafidha nama callisu nama niin kanas jedheen. Ee atummaa nuuni cal'isa kalaa isa osumaanuu sin amanu kalaa nama duraanaa obboleessi kee kan irra dhalate tokkoon si saala isuma fakkaata la. Inni sun hin cal'isa isuma ta'uu nooltu jedhee yaadaa ture. Amma sun Maali dhaltanii Amma yoo koon akkuma obboleessi keetti na yaaduu dandeessa. Firaankii irratti dalagnee. Mootu cal'isaan kun badaadha laal. Namni cal'isaan kun hin taatu laal. Baay'ee. Firaankii sirri dalagee hidhi diddiimessee. Karaa roozii sifaa wayyoon goonee. Fi seenaa fiddee dhuftee. Wayyoo. Hidhiin teen diimattoon kanarra. Chapstikii dibatteedha roozii. Wallaaf hin beeksisan. Gachaamistiin dibatanii ka waan inni biraa garaa Amma ta'isee akka nama Adwa. dubbii minnaa gudeemutti miila jechuun hin tumine jetti. Dadhabdee itti boqodhuun bakka amma. Dhiifama keessa irraa miila ta'e ooltu. Siin dungoddamoo si wanni ta'a. Qaamni.